Xibbitti hadiisa Abaa Hureyraa irraa odeessee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maa anzala Allahu da'an illaa anzala lahu dawaa. Rabbiin dhukkuba tokko illee hin buufne dawaas isaa buusu malee jedhe. Kanaaf akkuma haakimni dawaa kiniin kana hoodhu hangana dhugi ganama takka ganama tokko takkaan dhugi hangana hangana liqimsi jee sii kennutti dawaa sii kennu kala feetu kaa qaama dibadhu hoodhoo dhugi jee dawaa sii kennu kana xibbiin nabiyyiidha. Lukkuun haallee sitti qalin korbeettiin haallee sii qali samsamaa'ilii fi xamsamaa'il jinnii maqaa jinnii katabee rarraafachuu kana haraama kun. Hamma amma yeroo mana dhageessu qamisa jalaa qabdu firraa darbi. Amma irraa ka'i darbi firraa. Shamisa jala dhoyfatee ciqilee tana gubba hidhatee adeemuu jira. Kan qaama baqaysanii keessatti qarxaasa xiqqeessanii hodhanillee jira akkam. Yaa jira. Gaaf tokko bakkuma aayyota madda araashii tana dila qaraasisanitti daawaa dhaynee ganda tokko hoggaa waa'ee qarxaasaa tana haasofnee ammaatu amma tan harka jirtu rabbi jecha harii hoggaa jennu asumatti ifirraa haranii lafa guutanii hoggaa kutan wallaahi wabillaahi harfii humaan ja'amne tanuma akka qalama dibi qalamumatti haa haaqelaa akka ijoollee qalama yoo tiriite xalaan numa hin ba'u Wallaahi harfi takka ba'aa fi aliif illee hin godhiniif ittuma haqee kenne wallaahi wabillaahi. Sanillee keessa jira kan faltii harree keessatti hodhamee illee keessaa. Allahu akbar yaa akhi maashaa. Qarxaafni kun quraanni tokko tokko quraanni ni jira. Kun irra guddaan sheekkanii shayxaanaati. Warri falfala dalagu faan dawaas godhaa falfala godhu faan gongumaa wanni inni katabu quraana keessa jiru quraanni quraana jedha. Dawaan namaa godhus samsamaa'ilumaa fi xamxamaa'il jere maquma jinnii maqaa jinnootaa malee takka keessa hin jiru. Sabbaa inni quraana. Kanaaf dawaa godhatuun akkuma haakimni dawaa godhutti dawaa habashaa godhus dawaa godhan yookaan taan dhukkuba godhanne malee aakhira kasaarre malee dawaan godhannee beera. Dhukkuba dhukkuba irra hamaa dhukkuba dhukkuba irra hamaa bitattee beera. Namni kitaaba rabbiin islaaminaa samii buuse guututti namni kafre kasaaraa akkam keessa mudateere kasaara moo kasaaraa miti? Kasaara moo kasaaraa miti? Kheyri xibbii dawaa nabiyyii godhannaa bakka waalaa itti ni dhayna. Yoo duraan dhaqullee irraa tawbannu astaghfirullah gaa. Kheyri irraa tawbannaami. Kana kaas ammas takka shirkiin hedduu nama keenya keessa jirtu himuullee numa turre yoo itti dalagamte malee himinsa dhiisuun numa hin jiru. Himuurraa hafinsi hin jiru. Kaateeti fayyaa dhabde. Ijoolleen si duraa waafa fayyaa dhabde. Rakkoon musiibaa takkaa si tuqa. Bakka waalaa ittuun dhaqadha jaagaa deemee yookaan haati manaa abbaan manaa bakka waalaa ittu dhaqa. Kitaaba banee laaqa. Ah, abbaa keetii konfiin ciisaa akhiraa si duulee caan. Laa hawla hiraar dhaqee wilii Mana waan jiran dibichi mana hin jiru korbeessi hin jiru faadha. Hiraar asi galteef. Mee dhukkubatti deeme booda. Ah, dhugdawaaf dhageenma kun. Eessa jira? Konfii maaltu jala kaaye? Gaafa awwaalan warri awwaalu konfii jala kaaye. Yoo sangaa qalteen jaachisin konfi jala namaa kaa'amu muka qaranii warra awwaalu jala kaayamu konfii san maaltu jala kaa'e jedhan. Konfuma san nama jala kaa'u daa himaame ha beeytan. Yaa awwal keenya sifaa haa awwaalu yaadii kaa'u. Konfi jala keessa takka agarre. Gooshaa wayin bira beekaa waan isaa dhagaa dhaabuu isaa karaa godhe laa gokkuma awwaalan dhagaa dhaabuu isaa karaa nu godhe dhaabaa. Kanaaf bar konfiin eessa jala jirchaa jira kan. Bakka sanii qara'anii bargaa kitaaba dhibba meeqa ka kitaaba ilmii rabbii kana caalu harkaa qaban namni kun. Eenyu qaraa sheeyxaanaa qaraa isaa bar. Bakka hin qabdu bar sheeyxaanaa qaraa isaa. Konfii maaltu jala kaa'e qabaattu qaltaa. Yataamaa duraa qaluun dhoorkaa inuu haraami obboleessi baay'oo qaleef malee. Abbaan ilmaan yataamaa osoo jirtuu qabeenya isaa firita qaluun haraami. Maal taatan? Foonuma guyyaa nyaannee boru gudaannuuf konfiin jala jirti. Abbaa obbo kana ka abbaan awwaaliin jedhanii bara waliin ah yaa jara yaa miskiin yaa jara keenya maal taatan? Yataamaa sanii dhiiftan irra wayyaa bar. Namuma kalee yoggaa garii wallaahi nama aarsite dalagaan teenya tun. Mee dalagaan tijaa fi teessan tun nama aarsite waggaa garii. Namuma kalee asii ani lafa aanaa aantiin dalaguma isaatii olii malee hajjoo asitti faa fufaa. Kana guyyaa du'e sangaan as dhaabbata. Aboo haatee way awwaaltee zigaal kan maali kun? Hanga jirutti bashannansiisuudha maali sun? Haadha abbaa hanga jiru kan biraa beela'u kan har'a qaltu maali? Maali kun? Sangaa haraami kijibaati kun. Maal si fayyadu? Mee maal si fayyada? Lacceelloo nama du'ee sanii qoonquma teenya haasofna malee lacceelloo nama du'ee sanii ni qabna. Yoggaa garii hoggaa gurgurtan gosilaa garafanii kanuma nu garafanii hoggooya garii. Akkitti nama jaalatan sanii duba qoonqoo garaa keenyaa dubbachuu jirra malee ta isaa tam dubbanne mee. Liqiin irra jirti illee hin gaafan. Maan qallee humaan qallee abbaan awwaalin kana ka abbaan awwaalinii malee liqii takka liqii irra jirti illee hin gaafan. Tokkoffaan Rasuulli wanni gaafatu liqii nyaatanaa silaa. Meeytaa janaazaa hoggamte liqiin irra jirtii gaafata. Tokkoffaa duraa namni duunaan silaa. Tan irraa aanaan gaafatu san. Tan shari'aa jiru. Waan qaluun qaba. Geggeessaa qaba. Kana gaafata. Nuti kana gaafata. Geggeessaa qabaachuun baatin yoo baanne arraba qaranneeti nama haadha abbaan qalin kana wilii hamachuu fi arrabatti qaranne wiliin kana ka abbaan awwaalii. Yoo walloo faan dhufnellee wanni arrabsinuun tana. Akhi maashaa Allah. Haraama kuni bar. Kanaa miti dubbiin. Kanaaf namtichaan akhiraa si duulee bakka waalaa itti dhaqee sababa kanarraa ka'ee dibichi qalee san sadaqaallee hin ta'uuf shirkiidha. Ilaala. Aakhiraa si duulee joolleen si harkaa fafadhiitu aakhiraa si duulee maareen sirraa fayyaadan. Aak musiibaan wanni balaan akkasii heddummaatteef abbaa keetiin awwaalin qodhaadha karaa dabarsit. Kaan kaan wanta ja'an waan abbaan kee dur godhu dhiiftee bara. Sayixali dura abbaan kee sayixali korbeessa keessaa sayixali geessuu dhiifte jaan. Sun ammaan maal? Hagama kana Abalqaasim abbaa kee dhaqu dhiiftee bar tanaaf si duulte jaan. Ah maasha Allah. Yaa Rabbii kiyya. Kun hundi warruma foon nyaachuudha. Sirraa qalee foon nyaachuu karaa godhe malee. Kijiba kun hundi cubbuudha. Sababa kanarraa kaatee Sababa tanaaf aakhiraan na duulteerraa dibicha ati qalte sadaqaa abbaa keetitti illee hin lakkaa'amu. Shirkiin bitatte malee. Ni kafarteeni malee. Jahannamiin bitatte malee sawaaba takka siin qabu. Haadha abbaa kee fayyaduu dhiisi. Atuu ma'asiyaan dibatte ni kafarteeni bee. Korbeessi kanarraa kaatee galte. Maal taate? Qadara kafarte. Namni qadaratti namanin Aakhiraan nama duulchi ka jiruutu ka du'ee du'aayii godhuudhaan fayyada malee aakhiraan si waa takka hin fayyadu waa takka isaan si gootu. Qabrii rasuulaa namni haajaa dhaqee itti himate hin jiru wee. Haraama kun shirkiidha. Sababa kanarraa kaateeti qodha karaa dabarsite abbeetiin awwaaliin aakhiraa si duule jee qalchiisa. Dibicha san ati ni kafarteen malee faayidaatti harkattu hubadhu kana. Abbaa keeti nagayuma lafa nagayaa ka waa takkatti illee rarraan feetu dandeessu ganamuu qalii sadaqaa irraa nyaachise abbaa keetirraa feetu afata miti masgiidaa miti abbaa keetirraa sadaqadhu ganamuu yoo dandeesse irraa sadaqadhu nyaachisi. Sababaa fayyadama rakkoo si dhufterraa kaatee Abbaa konfiin ciisaa aakhiraan na duulee sababa kanaan kaatee qalte ni kafarteeni dilii azaabaan bitatte malee maasi sawaaba tokko hin qabuu beeku. Kana hagam nuu galu hubatu qabna. Sababaa rakkoo dhufte irraa kaanee aakhiraan nu duule wanni jedhan hin jiru kun kufru kun kufrummaadha. Kanaaf kanarraa kaanee qadaratti namni wabilqadari khayrihi wa sharrihi min Allah ta'ala arkaana iimaanaa jaanirraa qadara waan jedhamu kanatti waan rabbiin si fide rakkoo si dhufte rabbumarraa hiijiftee aakhiraa si duule gaafa jette Rasuulli hadiisa keessa maaltu jira? Osoo sadaqaani kennata taatee mijela warqii akka gaara xalboo kana gaara Uhudiin misaala godhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Gaara Uhud. Gaara xalboo kana laa odoo gaara xalboo kana sadaqatee'u hanga firii xaafii sababni katabamu beekamu. Laala. Kana bara. Kasaaraa dhiisi. Abbaa keeti qabaattu sadaqaa qaltu yoo hin qabne gurra dhiisi firraa gurra gurra dhiisi hanga jirtu nyaachisi obaasi areeratti kenni qali korbeessa babbareedaa qaqqali nyaachisi areeratti godhi gaafa du'e qabaattu qalii qabaachuu baattu zigaalin kana waan rabbiin sin zigaalle zigaal nama maalitti goona kana bar Kanaaf obboleeyyan Islaamaa sababaa namni irraa fayyaa dhabu abbeetiin awwaalin abbeetiif takkaa qodaan qalin hin qalin jedhanii wanni isin qalchiisuudhaan sababa saniin kaatan dawaan sababa saniin godhatteen illee ma'asiyaa akka ta'e beeka. Diriira kun dawaa godhachuun keenya akkuma Haakimi dawaa godhutti dawaa hoodha hoo kanaaf mataa dawaa kanaa dawaa hoo godhadhu. Kan juu qofaani dawaa godhachuun xibban nabiyya. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam dawaa buuse dhukkuba jala buusee jechaa isin hunduma hin beektani dur beeyna. Kun dhugaadha. Hadiisa rasuulaati. Dawaa xibban nabawii Xibbiin shari'aa tan Rabbiin asbaaba godhadhaa jee nuu hayyame akkuma haakimni hogga isaa si dhukkuba asiin na dhukkuba raajii si laala kanaa dawaa hoo kiniin kana godhadhu lilmee tanaa dawa jee sii godhut sheekha godhu qofa kanaas kan dawaa irraa godhu guruja naa laale dawaa mariidee fayyadamaa bakka irraa qabame naa himi maare naa himiin kanaan dawaan godhatan ma'asiyaa kitaaba islaaminaa rabbiitti kafartee galtee beeku. Kana jechuudha. Kanaaf obboleen islaamaa deebinee warri keessatti wanta laaqqatu faan siirii godhaa dawaas numa godha siiriis numa godha. Warreen kun faan gonkumaa wanni isaan dalagan siiriidha haraamaa fakkeessatan. Siiri haraamaa fakkeessanii bare. Wanni isaan siiruma yoo ujuraan tun bakka gayuu baatte isumaa deebi'ee siirii si godha. Laal dachaa waan ati hin qabu jettee san hanga sirraa kafalatutti asumaa siirii si dalageessaadha. Ummata akka garaa jabaatu. Hedduu garree nama akkasii ka deemaa oola aman meeqa aman meeqa numaan deemaa jette mucaayyoon takka ganda tokko akkuma dhayinetti yoggaa naa waan kana haasa'u abootiyyummaan akkami jettee bara ni jira warra jiru mallee fidii qarxaasuma isaan sii godhaa oolan san fidii jee irraa fuunee hogga dubbi wallaahi wabillaahi isumaa itti godhu jira dibicha naa kenni naan jee dibicha san lacceellodheeti an dibichan kennu jee maallaquma 10,000 kenneef dibicha kana naa kennitu malee jee sanumaaf isumaa itti godhaa numa deebii jaan kanarra wayyaa obaattu numa deebii jaan qarxaafni inni itti godhu kanaas itti kenna qarxaasuma siirii dhukkuba dhukkubarraa itti hidha itti hidha inni qarxaasa shan tokkicha duraa qofa dawaadha samsamaa'ilii fi xamsamaa'il katabee dawaadha. Sanuu kaan siirumatti qaddasa siirumatti kenna akkam wabillaahi. Kanaa bar kanaaf qarxaasa san irraa cirree jennaan achi fayyite eegas akkasitti hin deebi'e. Kanaaf wanni immaas kufrummaan dachii balleeysee ammaan tana rahmatarraa dachii tana najise guddoon waan nuti itti jirruu takka falfala. Falfala kana histiidhaaf yootiin na cinaa tokko dalagaan bareeddee fi dalagaan tirfooytee fi dukkaanni isaa kun shaashaa jee ani riiba dhabe bulu. Ah. Aboo bar san sanduuqa keetii fuudhee kennineefii beeki. Bakka tana gallaani. Nasiiba hireesaati. Khazanaa haaliqaa irraa kenneen malee khazanaa tee keessaan fuunee beeki. Wilii kana falfalaa deema. Aboo dukkaana abaluu tokko malee dukkaanuma kiyya kanatti ol hin gorani. Akka kiyya malee kasaatti hin gorre naa godhii arrachi deema. Kana kadachii balleeyse. Kadachii goggoyse takka tanaa beekaa quba qabaadha. Hisdii tanaa bar. Kanaaf gurbaa tokkootu naggaadeedha. Saahiba kiyyaatu wantii bite jee makiinaa. Yoggaa makiinaa bite makiinaa eebbisaa afeere tana gammachuutti dhaqu haboo anaa dura bitaafiin eege makiinaa naaf bitaan eege. Akka humatti inni kun na bira na dura bite hin dhaqumaa. Eebbisuma isaatu dhaqu jeetiin hafe jee. Hafe jee usee. Saahiba duraa saahiba kiyyaa ajjabaa makiinuma kamin na bira na dura biteen na aarsitee na hambifte jirra. Kan gandi hundi itti dhaqe. Amma achumaaniin hafee kute jee. Gaafa kaan ammaas lamada bite jedhan oduu. Amata kaan makiinaa lamadaa bite jedhe. Allah aboo amma ciiseetiin itti ilaale jee halkan. Aboo gaafa sun osoo naan dura bitaa eeguu na dura bite. Ammaan lama sadaffaan irra bituun isaa waan hafisa hin qabne. Anumaatu histii tiyyaan na dhoorke boru nam tokko na dura hin dhaqu jeetiin jedhe. Ta dabartees astaghfirullaa jee dura dhaqe jee. Har'a eebbisaa godhee gammadee fi yaa rabbi bunnubbee ta dhiyoo san yaa rabbi irraa haqi jechaa dhaqe je boo'a qomaa xaawwachaa dhaqee je. Taraa sadaffaa wajji binne. Allahu akbar. Wajji binne je taraa sadaffaa wajjin binne je. Keessaa tole. Obboleeyyan keenya. Kanaaf siiriin dukkaana hin gabbiftu. Maashaa Allah. Dukkaana alhamdulillah yoo ati isaa gammadde Rabbiin atis sii gammadee akka itti sii tarfeessu isa sanii gammadu. Fatana as keessattis fatanaa Rabbi nun kuffisin dhiisi qarxaasa nama keessi qarxaa qarxaasa naanneessaa beeka. Tana gubi geetti kana jala muritan. Nama qalbiin qarxaa qarxaasa naanneessa. Qarxaasaaniin dukkaana gabbisa namni jiru kan ifiifuu keessi qarxaati. Harifirraa dukkaana keessa. Dukkaana keessa abaaramaadha dukkaanni qarxaasa mana keessanii tetteessanii harifirraa. Hidhattee ciqilee jala deemtuun darbifirraa. Isaa waan kana ka qaama godhe ilmoo achi malee irraa hin qubannee jira warra. Silaa addunyaa tana guutuu najjinaa rabbi isaan irraa haa dhoorku. Rabbi haa wallaanuuf kuni dhukkuba hamaadha. Nama silaa magaalaa tan soqaa tana guutuu keessa Dukkaanuma isaa malee kan namaa ol hin laalan silaa isa. Kanuma isaa malee seenan. Seenanii waan qarshii kudhanii takka hin bitan silaa isa. Silaa isa. Hidadhabe malee. Qarshii baasaan oolin falfala dhiis. Bakka falfalaa dhaabbachaa ooluu dhiis. Kanaaf namni bakka falfalaa dhaabbatu namni falfala tokko dalage faqad kafaraa beeka. Kaafira. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam kaafira ajjeesuun kaafira diiniin lolu. Aduwwii diin ta'uu namni falfala godhu aduwwii diin. Kaafirul harbiyyii kan jedhan gartee kaafirri hojii dalagannullee nagayaa bar hin tuqani. Amaanaadha kun warra amaanaati. Kaafira diini jihaada godhee diin dhabamsiisuu qabsaa'u wajji gatamuu ture beeku. Dhiigni isaa halaal ta'ee ajjeesuun halaal taateeti rasuulli gataa jee zamana Umaris saahirtoota warra falfala godhu warra isin keessa jiru gataa jee waraqaa bakkayyuu ergee miseensa isaa hundatti ergee gatuu turan. Kana kalafa balleessa. Kanaaf as keessaa falfala kana dhiisaa. Waan qarxaasaa ooltan dhiisaa. Nama dalagaa tolteef hassaduu dhiisaa. Hisdii tanaan magaalaa tana dandii tanarraa wanni baasuu horii kun dhorke kana. Waan kana. Waan kanaan magaalaa tana fadhiideysee if fadhiideysu jirta malee waa takkan taru qarxaafni kee qooda rabbiin kenneef dhorkuu hin dandeessu. Ati kana dalaguudhaan jahannam bitattee jirta. Warra wallaalaa keessaas warra sheekha jallaa qarxaasaa kanaa wajjin raagaan malee hoggu takka dalagatuu hin beekne. Dalagaa isaa hunda achuma ejjuu jira. Abaluu kana mataa gad qabu malee. Abaluu kana mataa gannaa qabdu malee. Kanuma haasa'u. Mee magaalaan tun amma osoo mootummaa finnee walgahii isin baafnee warra falfalaan dachii balleesse kana gurbaa bakka falfalaa dhaabbachaa ooluu fi sheeka falfala dalagu as keessaa achi baasaa jedhanii baaftanii. Isin magaalaa akka haqa dhimtu takka tanaan tahistiidhaan guutamte. Shariifaa fakkaatu hundinuu warra haqa dhibii beekaa magaalaa haqa dhimtu akka tanaan jirtu beekaa. Hin baaftan moo osoo akkas jenne? Osoo mootummaan as dhaabbatee waraana as dhaabee sheeka akkasii ol baasaa if keessaa as. Kanama bakka akkasii dhaabbatus as baasaa osoo jee hin baaftan. Laala. Hunda keessanii istiin guutamee beeku. Wanni wal hin baafneef. Alhamdulillah. Rabbiin isin beekuu dhiise anuu bare isin bareetiin jira. Warra falfala naanneessu fi warra raaga naanneessu tokko tokkotti isin beekaa dhiiraa dhalaa keessa. Alhamdulillah. Rabbiin haqa haqa kana haqa godhuu rabbi. Alhamdulillah. Sheekuma falfalaa isin bira yaatanii tokko tokko keessaniin nuu hima nuti. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Gosa isin taatan akkaan qulwallaa beekuttiin isin beeka soqaadhaan hin beekne ta'e. Akka soqaa akka qulwallaa beekutti naa galetti naa galtanii beek. Sheeyni si bira daanumaaf hima. Too akka naa himu ragaa isiniifin himaa. Tokko kunoo asuma dhaabbateeti guutuun keessan kunoo as kee jirtan kana bira dhufaa oolu isiniin beekaati. Awwiliiniin toobadhaa toobadhaa isiniin jee naa himuu kaka irraa beekaa kunoo. Ragaa ragaa kiyya hin jiru hin jiru ragaa kiyya. Hasan hin ta'inis hedduun naa hime haya. Kalaas dhiiraan alaa hedduu. Kanuma wajji salaan wajji sooman ka bakka falfalaa dhaabbatu. Sheeyni tokko maan sheeytichumaan asii irraa kaasinaan jedhe anna ganduma. Sheeyticha kan irraa asii kaasiidhaa tana na gaafatee buuda waan guddeetiin isa jedhe. Afaan isaatiin. Dawaa hun godhuuf dhiisee yaa. Dhiisaaf irraa jara keenya. Dhiisaa ni dhiiftanii. Ammoo guyyaan callaa'us Dhufa qofa. Dhiisuu baattan taanaan guyyaan inni dhufa guyyaan achi isin guuruu teenyus. Mootummaan wal taanee dhufa jira. Dhufa jira gosa isin taatan. Haramaayaa waraa jaarsoo cufa waliin ga'een fixan keessa. Gala haramaatiis asin dhufa jirti. Qixa qixa babbareeddan isin harkumaaf ta'e. Dirreen qiyaamaa inuu taasan dhiise dirree duniyaattuu isiniif teenya. Isiniif teenya dhokattan isai. Dirree duniyaattuu isiniif teenya. Hacheekaa gargaluu raagaa achi dhaabbachaa ooluufi. Hasheeka qarxaasaa bira dhaabbachaa oolu. Tokko asii kaasan. Asirratti illee waa dalaguu eegalan amma. Shejji jallaan alaw jeeti itti qara'ee yaa mijaan. Nama Suudii kanaan galchu jira. Kan nasiibni Ameerikaa geesse asii wilii ka'ee akkanaa jira. Hangaan galchu malee. Itti qara'ee sagalee isaa ala hojii dubbisi jaan. Akkanaaf bahimma. Sigilii qarresee footoo isaa wajji qarrasee dalaguu jira eegale. Kanaaf eegale. Kanaaf isin achiin dura baasuu baattan naa lallabu malee amma baasuu jeete. Dirree qiyaamaati asi dirreen duniyaati isin dhufa jirti afaan adduma isin baasu ta'e. Lallabsuu tiyya tana qofatti akka karaan kuttanii guyyaa tokko rabbi jedhe. Dhufa jirti afaan. Kamtu nagaya kamtu nagaya hin qabneen asitti udduma isin bahu teessi. Hanga isin qulqulluu. Ammoo rabbii miti anuu isinin beeka. Nama tokko ammas haafizul Quraan zamanuma dhiyeenya kaa dhiyoo kana keessatti haafizul Quraan inni sheekha haafizul Quraan hin beeku. Siirii godhanitti hin beeku. Siirii dalagatti hin beekan. Dhoysee siirii dalaguuti. Guyyaa inni du'ee awwaalan asuma keessaa yayyiin bakka sanii dhuftii yayyii hoggaatiin awwaalanii gadi kaawwatan yayyiin duruu of buttee reeffa isaa qabdeetuma kunoo kana deddeemtiin. Yayyiin fuutee qabrii keessa arraa yayyii irraa buusanii qabritti deebisan. Xiqqoochi deeman duruu lixxee gamaa gamanaa yayyiin gosa biraatu reeffa isaa qabdee deemti. Haati mana isaa iyyitee haafizul quraanii quraana isaa malee illee waan irratti nagarree waan walli gudate jettee iyyitee fattashu seenan. Qabrii isaa kunoo bakka siirii inni awwaale arkamte. Yayyummaan haatti taphattu awwaalee daddabanii dhiisanii yayyii bakka buufte abba gaaf. Hojii addiitti qabata. Kanaaf falfali kasaara. Eessa dhaytan asii warra eenyu jettan? Warra oofa. Wayya warra oofa. Yaa sura isaa jira keenya maal ta'a? Bismillah. Islaamnummaan islaama waa godhu maal isaa wanni kun? Kaafiraa warri nuti hin amanne. Ashahadu ashahadu an laa ilaaha illallah wa ashahadu anna muhammadan rasuulullah. Astaghfirullah wa atuubu ilayh. Guyyaa dirree tana dhaabbannee yoo rabbi je akka Sheekh Muusaa biratti jaarsoo godhan san akka haramaayaa eegalan san saaxil guyyaa dirreen walga'ii mootummaa wajjin isin baafnu san galmeen tiyya guutu ani isin kana isinumaan ajaa'ibu ta'a. Shariifota. Ashahadu amana hin amannee amana. Islaaminaan teenya nuti sadarkaa kufrummaan kafru jirra malee amanutti hin jirru amana. Maali bismillaahi rahmaani rahiim. Hin dhiiftanii bar alhamdulillaahi. Ormi sun hanga naa hime anis himumaaf hin ta'a. Warrummaan isin falfalaa bira dhayxan san hanga naa hime anis sirumaan himuu ta'a. Ragaa kiyya akka naa himan kunoo gartanii bira Rabbal aalamiin haa himsiisaa bara. Alhamdulillah. Dhaynee qorannu nuti hoggaatiin bakka walitti dhufnee qabnee qorannaan Alhamdulillaahi gaduma nannaqan. Alhamdulillaahi rabbumaatu rabbumaa tanarra nu gargaare alhamdulillaahi gaduma nannaqu jiran galmeen tiyya guutummaa. Tokko tokko ittiin soqaa tanaa dhiiraa alaa hedduu beeka. Alhamdulillah. Achi jiraachisee bakka raagaatti hoggaa dhaqan achi yeroo san achi qawaan yee nuu himuu sattuuti. Alhamdulillah. Ammoo rabbiin isin nu ajaa'ibaa jiraati hedduu moo tolfadha. Tawbadhaa islaama keenya rabbi isaa haa tolchu. Dalagaan teenya bareedduu miti. Dukkaanan gabbisu. Siiriin falfala qabeenya qooda rabbiiti malee khazanaa kanaa keessaa fuudhee khazanaa tee keessaa fuudhee sanii kennutti hin jiruu beek. Hangana qofa hubadhu. Ati ka bakka raagaa dhaabbachaa oolu. Magaalaa tun hundi anumarraa haa waa bittuu silaa kaan dhiiftee jiru. Ibaadaan tee hundi kasaara. Namni guyyaa tokko dhaqee nama qarxaas yoggaa namaan wal kasastan cubbuun bakka raagaa dhaytan. Qarxaasa sii katabee asi guduunfa qarxaasaa. Amma galmee yaamtee miti taraa isaanii. Akkatti mana murtii akkana jecha afaan kana godhi jaan taraa ati fi taraa inni dubbatu baalagaaraan kee dubbatu irra jadhu jaan akkatti. Huccuu duraa lafa bu'ee bara akkasaati. Mana murtiitti gadi godhate huccuu duraa lafa bu'e inni malasaa. Ija tiyya taraa ifii taraa ifii dubbatu laa miilarraa kana bar wanni nutti jirru kana yeroo kanaaf Rabbiin bakka hunda dalagaan teenya ta toltuu takka inuma hin jirtu bar. Dalagaan nu maqaan nu islaama malee hujiin teenya hundi ta kaafiraati. Kanatti amanna hubadha. Wallaahi wa billaahi. Bismillaahi. Nama hin fakkaanne. Boo itti dhayxee tumaa ooltus si si himee jechaa ooltus sheeyniin himuu qaba adda rabbi himsiisee takka takka nu himu san sheeka maa nu himtaa qaadhesteettus ni himan ta'e. Hin himu sheeyni abadan rabbi himsiise. Warra falfalaa godhu hunda takkan hattaa qeensi xirxaaraallee abadan alhamdulillah rabbumaa himsiise. Dirqama himsiifnee illee hin qabnu alhamdulillah nuti numa qoranna qofa. Rabbumaa himsiise alhamdulillah takkitti ta'e rabbi shukrii sujuudne rabbi yaa warra sobaa. Qul wallaarra isintu naa galee. Tawbadhaa kheyrii qaanyiidha rabbiin fuula rabbiin hojjechu jira. Irraa tawbadhaa. Abalu waan jennetti maaf hin jaa abbaan hundi. Jechuun maaltu na gahe? Guyyaan jennuun ni dhufa. Guyyaan ni dhufa. Guyyaan jennus guyyaa dirree wal baanee wal qorannu sani. Kanaaf rabbi nu haa araaru. Dalagaa teenya rabbi nu haa tolchu. Intala Ummu Salamaan warra gaafa zamana Umariis warra falfala godhu ajjeesuu haga jette intaluma kunoo sarraa wantumasii gabrittumasii siiriitti dalage hoggasuma waraana yaamtee ajjeesan kana warri falfala kaafira kaafirallee kana gee dalagatuumi kaafira diini qabsaa'uuf isaantu qixxeedhaa beeka namni falfala goosisuu fi namni fala godhu akhiraa irraa yoo haajaa qabaachuu baattan dalagaa itti fufa yoo jannatan feene isiyuu namni isii baru suuratul baqaraa rabbiin dubbateehu namni imaana qabu baru waan danda'u jannata naa haram azaaba naa halaal godhee jajan dalagaa isiyuu dhuga sun dubbiin sun jiruma dhumtuu boru nyaattee udaantee borurraa duutee deemtu tanaafi akhiraa gurguru jirra. Aboo akhiraa firraa gurgurin qarxaasa baas kan nama irra baasi namarraa. Ah Shee Muusaa dhiyoote gaafa achi akkasi dirree baasanii mootummaa wajjin dhaasan. Kunoo abaluus laa itti godhe jedhe kan qaamni iite as baasanii kunoo laata. Mee mee gurbuma kana laalaa jedhe. Nama siirii itti godhee iitawee taa'u isa himsiisanii kunoo kana abaluu itti na goosise jaa. Abaluu as bahimee ati ka isa kanaaf goose. Mee kan waa takka waa takka hin godhu. Ni jiraatu. Dhiwwatan baatuma lama dura mucayyoo takka gareetti. Mucayyoo tana haakima ama sadi ooftee oofanii dadhaban. Haakimatti oofanii dadhaban. Hoggaa as deebiste quraatti karaa iddoo itti godhamu jinniin kee haasoyti keessaa. Mucayyoo tana nagayumaa akkan heerumne itti goonee akkan heerumu itti godhanii. Jinniin akkan kijibne bakka qaxxaatti awwaalan san isiin milikkata goote san dhagaa qotaa jennaan achuma mana gartee qoonqoo horii keessatti warri qoonqoo horiitti darbatu gaadaa achi keessatti awwaalan achi keessaa baafan achuma dhinte mucayyoo san. Hoggasuma heerumte duuba heerumtee jirti. Kanaa jira jira keenya. Akkanuma mucayyoo takka tanuma nasiiba bareeddu tan qaadhimaan bololuuf tan namni jaalatu tan namni fedhu akkan heerumne godhu asumatti hedduu jira. Ta irraa hiikame hedduu jira. Bakka soqaas akkasuma guutuu beeku. Kanama gurbaa tokko fatanaa ba'a digirii kan ka'ee wilii kan kiyyaa hojjetan yoo kun qarshii fuudheef aada. Mee maali kun? Kanaa jira obboleeyyan keenya. Wanni samii goggoysee dachii goggoyse dalagaa teenya ta'u takka achi ilaalin. Nu bira baqa. Nu dachii goggoyse. Dhugaa himutti hin jirru rabbitti kijiba jirra. Rooba kadhanne takka kadhanne hin beeknu rooba barana barana takka rooba kadhanne hin beeknu. Ni kadhanne. Namni kadhanne juwe. Sobu jirra namni wal sobu rabbi sobu jirra wal sobutti jirra. Rabbi sobu jirra walii sobu jirra. Takkaa dhugaa walitti himne islaami tattaa kun hundi. Eessaarra jira. Kanaaf akkuma siiriin ibaadaan akhiraa gurguree beekaa namni waan akkanaa dalagu akhiraan isaa gurguru kasaare. Intala asitti himaa oolu hoggu torba hajjii dhayxee kaabaa rabbiin dhooyse gartanii dhageessanii. Qabrii isii guyyaa awalamtu ibiddaa irraa belbelee. Hoggu torba hajjii dhayxeen haadha qabeenyaati hoggu torba. Marraa torbanuu kaabaa waan jalsan jaa'in agarree eeysa jirtii jettee gaafa. Marraa torbanuu. Gaafannaan dalagaan tee maali jedhanii nu lamaan gadaati falfala gooteen nama jette siriidhaan. Guyyaa duute qabrii isiirraa belbelli ibiddaa ka isii waaju gubba bahee irraa si da'u ijaan arke nama. Siirii dalaguun kufrummaa. Sheeyni siirii dalaguu fi sheeyni jallaan kaafira jiru. Haa salaatu haa soomanuu an islaama jechaallee haa oolu namni namatti siirii goosisu namni sheeyni siirii godhu kaafira diini qabsaa'u sanii fi inni ukkuli qixxa takka. Takka salaataa soomu. Wamaa amiluu min amalin faja'alnaahu haba'an mansuura. Kheyriin inni dalagu kheyritti hanga takka hin katabamtuuf jira Rabbiin subhaanahu. Daaraa qilleensi fuudhee dalagaan isaanii jedha Rabbiin. Wamaa amiluu min amalin faja'alnaahu haba'an mansuuraa jedha dalagaa kaafiraa. Kaafiri yoo sadaqate yoo kheyrii dalage. Kaafiri dalagaan isaanii daaruma bubbeen fuutee jedhe. Wanni falfala namni godhus ibaadaan isaa guutuu guutuu sanumaan. Kanaaf irraa Rabbi nu haa tiisu. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Namni qor soqa dubbatuu fi nama qarsaa qannawwee jedhanii yoo takka jira qarsaan madoo shan cabsu qarsaa qannawwee jedhanii gaara mul'ataa keessa jira. Hallayyaa takka keessa qarsaa qannawwee jedhanii abbootiin teenyaa ittuma ibbarree jedhanii galaanni daka qarsaadha. Kan hallayyaa ija hanga takka tarraa olii geessu qarsumaa gatti hima. Qarsaa bal'aa kana. Madoosni isin cabsu qarsaa qannawwee huma jedhanii dhalaan qara karaa deemus qarsuma qottuma fatti qaratee bira kutaa. Namni soqaa fi qarsaa qannawwee qalbii warra soqaa takkittiidha. Meemma amma arrarraa ka'ee kana dhaga'ee gabbee nama qarxaasan darbu arrumachi dhaqaa bara. Sheeka tana dubbate kana akkaan godhu jee. Ifumaa wal dhiisi. An akka feete na godhi waluma dhiisi. Akka feete na godhi an waluma dhiisi. Yaa jallaa. Ka 100,000 fixe hunda beekaa bar sheeyni naa himee jira. 100,000. Amatuma lamaan si keessa ka 100,000 fixe sheeyni naa himee jira bara. Sheekumaa gadaan qaanii teeysan wallaahi hin qaanfattan. Namni qaanii nyaara addaa hatate ni qaanfata akkas jedhanii bara. Nama nyaara addaa hattattanii hin qaanfanne malee wallaahi. Wabillaahi sheeyni alhamdulillaahi tanumaanuu isa isa rabbi tanarraa haa dhoorku jeetumaan du'aa godhaa bargaata. Sirkiisaaf faarsaaf hin seenin naaf himee galataan hime. Naaf himee galataan himu eegaa. Rabbii himsiise galataan himu yaa rabbi tana yaa rabbi tanarraa tawbachiisii faayoon kadheef malee galataafiin himan seen hoggaan akkana tokko tokko illee kakuma dhibba himillee hime akkam himee jira wallahi. Shayni da magaaluma soqaa tana kanuma badu duniyaa irra jiru kadu eebi bar. Tawbadhaa ummata islaamaa. Soqaan tawbachutti hin jirtani badu jirtan malee tolutti hin jirtani. Manaayi guuri gartaas kan namaa gootee guuri. Kan nama gootee guuri. Kan nama goosiftee guuri. Osoo rabbiin maleekkaa rabbi aafaa balaa isaatiin sin guurre guuri. Mee namaa sheeka jallaa qarxaasa falfala godhuu fi ka falfala goosisuus qabina rabbiitiin nyam jaame. Mee ka nyam hin jenne laala. Nyamji ka jedhu yoo godhu jiraatte malee nyamji. Ifiin qabaa yaa rabbi irraa na qabi jii nyamji. Qabina rabbiitiin nyam. Ka haasida keeyruma Qooda Rabbiin qooduuf namaan quunees yaa Rabbi qabina keetiin nyam. Qabeenya isaa jiruu isaarraa barakaa Rabbi haa oofu nyam. Rabbi qabina isaatiin nyam. Harkaa miilli isaa nyam. Ijaa gurri isaa nyam. Jiruun isaa nyam. Qabeenyi isaa nyam. Rabbi qabina isaatiin isa haa qabu. Qabina jabeessi nyam. Hacuuccaa jabeessi. Qabina jabeessi. Inna batsha rabbika la shadiidin jabeessi. Inna batsha rabbika la shadiidin jabeessi. Inna Allaha yumlii lizzaalimaaf rabbiin qaba qabaa gaafa isa qabe namni harkaa fuudhu hin jiru jee gaheetii islaama dararee qabina isaatiin nyam. Yaa Rabbi falfala dalagaa fi ka falfala dalachiisu nyam. Dhiiraa dhalaa xiqqaa guddaa nyam. Qabina isaatiin nyam. Bakka hin deemine fufi darbi. Bihaqqi subhaana rabbika. Sibuuna wasalaamu.